maafiyaa hoggaa jennu garee yakkaati jechuudha. Garee yakkaa kan sirnaan gurmaa'e, kan hoggansa qabu, kan iccitii ta'e, kan ammoo gochoota aseerummaa yookiin immoo yakkoota adda addaa hojjechuudhaan maallaqa walitti qabatu jechuudha. Maafiyaa jechuun garee gurmaa'e, kan hoggansaaf caasaa qabu, isan organized criminal group jechuudha. Mafia is a form of organized criminal group. Kan jaaramee hoggansa qabu, caasaa gubbaa magadii qabu, kan humna qabu, namoota doorsisuudhaan, malaammaltummaadhaan, harka micciiruudhaan maallaqa walitti qabatee maallaqa san immoo dantaa dhuunfaa miseensotaa fi hogganoota maafiyaa saniitiif raabsu jechuudha. Maafiyaan mootummaa tokko keessatti karaa afuriin deemuu danda'a. Tokko state capture kan jennuun maafiyaa fi warri qondaalota hoggaa ol ta'anii murtii fi maammanni mootummaa gara maafiyaan sun barbaadutti yoo ka deemu taate torban dabre akkuma inni isiniin jetti criminal state kan jennuun mootummaan immoo yakka keessatti hoggaa hirmaatu maafiyaa state kan jennuun dhumarratti gaafa aangoon mootummaa guutumaa guututti maafiyaadhaan dhuunfatame jechuudha. Wanni torban lama sadeen kana argaa jirru sochiin maafiyaa kun jalqabumaa qaama mootummaatiin waan jaarameef qondaalota ammallee qondaalonni mootummaa hoggansarra waan jiraniif almost Oromiyaa gara maafiyaa steetitti maybe percentage dhibbentaa 70-80 gara maafiyaa steet yookiin immoo sirna mootummaa maafiyaa ta'etti jijjiiruu isaanii agarra jechuudha. Torban dabre ammallee wal yaadachiisuudhaaf caasaaf hoggansi maafiyaa dhibbaa diidamaa maal fakkaata ka jedhu sadarkaa sadiitti kan hogganamu. Sadarkaa siyaasaa, sadarkaa opereeshinii fi sadarkaa loojistikiitti adda qoonnee ilaaluu dandeenya hoggansa garee maafiyaa kana jechuudha. Gareen maafiyaa kun ajajaadha qaba. Warra siyaasaa qaba. Warra siyaasaa uwwisa siyaasaa kennuuf kun jechuun warra mootummaa keessa taa'ee imaammanni mootummaa, adeemsi mootummaa, siyaasni mootummaa akka maafiyaa saniif garee yakkamaa saniif ta'utti warra haala anjeessuuf warri maafiyaa kun saaxilamee tarkaanfii mootummaa akka irratti hin fudhatamne uwwisa warra kennuuf jechuudha. Sadarkaa lammataatitti garee opereeshiniidhaati jira. Gareen opereeshinii tarkaanfii ajjeechaa, ukkaamsuu, doorsisuu, lafarraa buqqaasuu kanneen adda addaa kan humna dhiyeessu jechuudha. Gareen opereeshinii kun sadarkaa sadiitti jira mataa isaatiin. Warra ajaja gubbaa dabarsu jira. Sadarkaa Oromiyaatti jiran amma. Warra bobbaa simriitti jennu bobbaa kennu jira. Warra immoo tarkaanfii fudhatu jira jechuudha. Garee loojistikii kan jennuun garee dallaalotaa fi daldaltootaati. Warri kun warra maallaqa walitti qabu, warra maallaqni irraa argamuu qabu adda baasee warra opereeshiniitii fi warra siyaasaatiin waliin ta'uudhaan maallaqa walitti qabe san immoo caasaa maafiyaa kanaatiif warra qoodu irra caalatti warra dallaalotaa fi daldaltoota irraa walitti makamee jiru jechuudha. So sadarkaa sadii sadarkaa olaanaatti warra siyaasaatti jira, itti aansee warra opereeshinii jira, sadaffaan warra loojistikii jira. Walumaa yaadachiisuudhaaf. Torban dabre akkuma walii himnetti eenyu warri sadarkaa olaanaatti warri agammaa beekaa jirru qorachaa jirra makoota adda addaa federaala keessaa dhagaa jirra bakka adda addaa hamma ammaatti garuu suur sagaleedhaan baank steetimantiidhaan namoota as keessa jiran intarviyu gochuudhaan wanni irra geenye sadarkaa olaanaatti qondaalonni 3 sadarkaa Oromiyaatti hoggana maafiyaa kanaa ta'anii akka jiran sadarkaa siyaasatitti itti gaafatamaa dhimma nageenyaa Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa, itti aanaa pirezidantii Awwaluu Abdii akkasumas jeneraal Haayiluu Gonfaa gorsaan dhimma nageenyaa pirezidantii Oromiyaa sadarkaa hoggansa siyaasatitti maafiyaa kan akka hogganaa jiran irra geenyee jirra jechuudha. Gara opereeshiniitti hoggaa fudhannu ajaja olaanaa warri kennu Abbaba Garasuu, Haayiluu Dalasaa keessatti argamu. Warri biraas akka jiran qoqqorachaa jirra. Bobbaa irratti Komishinar Zarihuunii fi Komishinar Tarreessaan bobbaasuu irratti warra hojjetaa jiru. Tarkaanfii magaalota sadarkaa adda addaatti jiru. Warra gammaa saaxille keessa warra akka Baayisaa Huseen, warra akka Baayisaa Qalbeessaa, warra akka Eebbisaa Galaayee, warra akka Adaamarraa warra identifaayi goonee boodarra laallu kunis achi keessa jiranii jechuudha. Dallaalaa fi daldalaa torban kana adda baafanne keessa Biraanuu Baqqalaa nama jedhamu. Daamtoo Amsaaluutii fi Ammoo Shincinnii kan jedhaman Biraanuu Baqqalaa kun ka IDBIP characharu sani
Dallaalasiis akka daldalaattis taphata. Daamtoo namni jedhamus nama jar sadeen kun ammoo waliin hidhata qabu, waliin hojjetu. Finfinnee fi Shaggarii fi aanota naannoo san irratti warra hojjetu keessaa gara Adaamaa waggaa gallee warra akka Warquu Buuphaa, warra akka Xiiqoo argannaa jechuudha. Dallaalaaf daldalaa jalatti hedduudha. Dallaalaaf daldalaa jalatti magaalota irra jiru. Warri kun warra lafa saamuu, namoota ukkaamsuu, maallaqa achirraa argamu immoo hamma tokko fudhatanii hamma kaan immoo warra isaanii oliitiif dabarsu jechuudha. So naafiyaan waliigalaa akka jennutti I think irra caalaa isaanii beeytanii araarsaan kan gara bitaa irra jiru awwal jidduurratti agarra. Abbaba Garasuu kun komishiinaroota lamaan san probably kan isin hin beeyne komishiinar Darajee Baayisaa, komishiinar Zalaalam, komishiinar Tarreessaa warra jedhaman kun warra bobbaa maafiyaa kanaati irratti hojjetaa jiru jechuudha. Sadarkaa magaalaatti hoggaa bu'oo sadarkaa jiddu galeessatti maafiyaa kana establish goonee eenyu akka isaan ta'anii gadda baafannee booda sadarkaa magaalaatti immoo hoggaa gadi buunu ka Amboo amma torban dabre ka Ambootii fi ka Burraayyuu torban dabre ilaallee turre. Ka Adaamaa torban kana irra caalatti ka ilaalaa turre ka Adaamaati. Ka Adaamaa hoggaa fudhanne gubbaarratti sadarkaa Oromiyaatti araarsaa jira. Haayiluu Jaldee kantiibaan magaalatti sadarkaa Adaamaatti hoogganaan maafiyaa kana Haayiluu Jaldeeti jechuudha. Haayiluu Jaldee jalatti dallaalotaa fi daldaltoota gurguddoo ka humna gurguddoo qaban namoota Warquu Buuphaa fi Xiiqoo jedhaman jara lamaan kanatu hooggana. Jarri lamaan kun isaan jalatti immoo warra akka Taasoo Badhaadhaa, Taliilaa Qumbii, Chuuchuu Dugoo jedhaman namoota if jalatti hiriirsanii qabu jechuudha. Wanni akkamitti beekne fakkeenyaaf kan Haayiluu Jaldee jara kana wajjin hariiroo qabaachuu isaa achi immoo Haayiluu Jaldee immoo araarsaa wajjin hariiroo qabaachuu maafiyaa kana keessatti akkamitti beekne hoggaa jennu yeroo suuraa Warquu Buuphaa ani Facebook irratti maxxansu sanbooda by the way hoggaan footoolee maxxansu reactioniin hordofa. If I post this picture, what would be reacting? Who would be reacting? How will they react? Yeroo suuraa Buuphaa ani maxxansu immediately Haayiluu Jaldee araarsaadhaa bilbiluudhaan baankiin Warquu Buuphaa akka cufamu godhan. Commercial Bank of Ethiopia fi baankilee hundatti bilbiluudhaan akkaawuntiin Warquu Buuphaa akka hojjettoota baankichaatiin hin mul'anne uggursiisan jechuudha. Why? Haayiluu Jaldee maaliif akkaawuntiin Warquu Buuphaa akka hin baane hin mul'anne akkaawuntiin Xiiqoo akka hin mul'anne maaliif barbaade Haayiluu Jaldee? Araarsaan hoo maaliif gaafii Haayiluu Jaldeetirraa isaa dhiyaateen akkaawuntii jara kanaa akka hin mul'anne godhe? Warri commercial bank keessa jirtan kana check gochuu dandeessan, arguu hin dandeessan, banuu hin dandeessan. Kan namoota biraa hedduu banamuu danda'a. Kan namoota unlist godhe kana garuu banamaan jiru jechuudha. Ka Haayiluu Jaldees gaafasuma cufame, ka Warquu Buuphaas, ka Xiiqoos adaduma namoota kana list isaanii baasaa deemuun deemee jechuudha. So this shows a conspiracy. Maaliif criminal organization keessatti, organized crime keessatti conspiracy'n waliin hojjechaa jiraachuu isaanii kan agarsiisu keessaa tokko kana jechuudha. Kana Facebook irratti ni maxxanseen ture. Ifatti actually ka Adaamaa kun dhoksallee hin qabu. Fakkeenyaa fi suuraa jidduu irratti agartan kanatti yeroo gurbaan Xiiqoo jedhamu sun badhaasa kantiibaa irraa fudhatu agarra. Poolisoota keessa jira. Hunda agartaa jechuudha. Haayiluu Jaldee tumsa siyaasaa, uwwisa siyaasaatti isaaniif kenna. Warri akka Warquu Buuphaatii fi Xiiqoo lafa uummataa buqqaasuun, uummata saamuun, namoota ukkaamsuun yakki isaanii hunda keessa deemuu barbaadu. Isin maxxansaatiin ture yakkoota garaagaraa kan hin hojjetu. Yeroo yakkoota kan hojjetan poolisoonni hoggaa isaan hidhuudhaa deeman tumsa Haayiluu Jaldee yoo isarra ol guddatte immoo tumsa araarsaatiin gallakkifamu jechuudha. Fakkeenyaaf namni Buuphaa jedhamu kun torban lama dura qabamee ture. Torban lama dura qabamee gara kaartaa 70 harka isaatti argamee ture kaartaan manaa. Warri federaala qabanii hoggaa isaan federaala geessuudhaa deeman kallattiidhaan araarsaan jidduu seenee akka hin deemne godhame jechuudha. Ka Xiiqootis akkasuma jechuudha. Warquu Buuphaa fakkeenyaaf by the way warri maafiyaa jedhaman kun keessattuu warri dallaalotaa fi daldaltoota kun aangoo mootummaa qabanii garuu dhiibbaan isaan qaban humni isaan magaalaa keessa jiran san keessatti qaban
ka warra siyaasaati oli jechuu dandeenya. Namni amma Warquu Buuphaa jedhamu kun nama lama hoteela isaa keessatti ajjeese. Actually tokkoon gabaasee namni lammatallee ajjeese guyyaatii ajjeese qabamee lama osoo hin bulin bahee jechuudha. Yeroo barbaade dhukaasaa deema. Xiqqoonis akkasuma jechuudha. Kun warra seeraa ala ta'an seeraa ol ta'an ka abbaan alangaa kamuu himatatti banuu hin dandeenye ka poolisiin yookiin isaaniin ajajamaa yookiin isaan sodaatee jiraata jechuudha. Maafiyaan dhibbaa diidamaa kun yakkoota akkamii hojjeta? Yakkoonni gurguddoon gammaa isaan hojjechaa jiran keessattuu fakkeenyaaf kan Adaamaa kun maal hojjeta? Galaalle hojiin guddaan isaan hojjetan yakki guddaan isaan hojjetan saamicha lafaati. Saamicha lafaa sadarkaa sadiitti lafuma takka yeroo sadi humnaan fudhatanii gurguruu jechuudha. Jalqaba qonnaan bulaa lafarraa kaasu yookiin sossobanii yookiin sodaachisanii lafarraa kaasanii ari'uun lafa san warra mana caraqaa jedhamu kanaaf gurguran. Keessattuu ijoollee biyyoota Arabaa keessa jiran daldaloota xixiqqaa godinoota irra jiraniif lafa kana kaartaan itti isinii baay'ee jedhanii itti gurguru. Akkuma jedhanis kaartaa qilleensa irratti baasuu fi namoonni kun waggaa mana ijaarratan booda ifaa galchuuf bishaan galchuudhaaf ji'a ji'aan jara maafiyaa kanaaf kafalan jechuudha. Waggaa takka 2-3-4 booda immoo lafni kun manni kun seeraa ala jechuudhaan shinishaanoo maqaa jedhaniin diigutti seenu jechuudha. Mana caraqaa kana diiganii lafa sana amma waggaa diiganis warri diigamuu barbaanne maallaqa kennee sirraa fudhatama. Erga mana caraqaa diigan booda lafti kun immoo investaraaf qophaa'ee jedhama. Investara kana kafilu biroo qonnaa biroo lafaa dhayitee bilaashittooma argachuu hin dandeessu. Dura warra dallaalaa kana bira dhaquu qabda jechuudha. Warra akka xiqqoo warra akka buuphaa bira dhaquu qabda. Isaan haala sii mijeessu maallaqa isaaniifis kennita. Isaan achirraa fuudhanii hayluu jaldeetii fi warra qondaalootaatiif kennu. San booda lafti sun sii kennama. Lafti sun investara tokkoof eega kenname booda lafuma sanatti immoo investara biraatiif overlap waan jedhaniin kaartaa kennu jechuudha. Yoo namni sun akkamitti narraa akkana ta'a jedhee ka dubbatu isaati endoorsifama. Lamaan keessaa ka maallaqa wayyaa kennetu lafa san fudhataa jechuudha. Yeroo 3 yeroo 4 yeroo 5 bifa kanaan lafa wal fakkaataa investorootatti gurguranii namoonni maallaqa saaranii lafa sanillee odoo misoomsin dhiisanii biraa bayanii jechuudha. Yakki biraa gareen Adaamaa kun maafiyaan Adaamaa kun irratti hirmaataa jiru ukkaamsanii kafalchiisuudha. Kidnapping for ransom. Notorious amma jarri kun faan. Nama biraa ummata biraa saamanii ukkaamsanii fixaniit ufiyyuu ofitti walitti garagalanii jiran jechuudha. Yakkoota ukkaamsuu asallaa Aqaaqii mata hara jidduu jiru waliigalatti kan to'atee jiru isaanii jechuudha. Poolisii harkaa qabu, waraana bosonaayis qabu. Fakkeenyaaf saamicha yeroo adda addaatitti mataa hara Adaamaa jidduutti konkolaattota dhaabuudhaan godhamu, ukkaamsanii nama fudhachuu godhamu guutuu jara kanatu irratti hojjetaa jechuudha. Buuphaa xiqqoo warra kana irratti hojjetaa jira jechuudha. Facebook irratti tokko kan inni godhe abbaa qabeenyaa beekamaa maqaa akka hin dhoofne hin barbaadu namni suni isarraa mirkaneeffateera. Nama buuphaa kanatti walitti dhiyaatu maatii nama sanii buchisiisanii gara sodaree kanaan gama baasanii maallaqa gaafatan. Buuphaan jaarsa ta'ee seena. Hoggaan jaarsa ta'ee seenu namichi gara qunnamtii gaarii qaba Oromiyaa fi Federaalaa humna fidatee bakka san bakka warri jalaa butame sun jiru GPS'dhaan argatee waraana qabatee dhaqa. Buuphaan isoo biraa bilbilee warra ukkaamsan keessa tokko ajjeesee waraqaa harka keessa kaayanii yoo warra hafee argachuu ka barbaadu taate maallaqa kafalii maallaqni immoo dachaa dabale jedhamee maallaqni sun irraa fuudhame. Maallaqni sun gama lamaan argata jechuudha maafiyaan amma maanarraa. Tokko kallattiidhaan maallaqa kafalamu san warra butee wajjin hiratee maallaqa guddaa keessa kaayata. Lammaffaa buuphaan abbaa gadaa ofiin jedha beeke abbaa gadaa jedhanii jiran. Abbaa gadaa jaameetuma waltajjii mootummaa eebbisa. Jaarsummaa waan seeneefis birooker fii.
maallaqa dallaalaa argataa jechuudha. Dhiyooma kana hiriyoota isaa lama makalaakaa fidatee butee baadiyyaa gara Walancitii kana geessee miliyoona 10 gaafatee 8 immoo kanarraa butatee jechuudha. So maddi galii maafiyaa Adaamaa inni guddaan saamicha lafaatti aansee namoota butanii kafalchiisudha. Kabiraa qaraxa. Jimaaf kasala Adaamaa seenu Affaariif Harargee irraa seenu amma tokko midhaan illee eegalanii jiranii guutuutti jimaa fi kasala isaantu qaraxa. Kasallee dhufu Walancitee eegas dabre booda dhaabsifamee gara konkolaataa 200 guyyaa tokkotti qaraxu mootummaadhaaf sumuuniin hin galu. Jimaa Harargee irraa dhufee seenu osoo raabsamin magaazina isaaniitti buusisiisanii irraa qaraxu jechuudha. Kanarraa galii guddaa argatu. Galiin qaraxa kanarraa argamu gara kaazanaa mootummaan galu maafiyaa kanaaf raabsama jechuudha. Hojiin biraa isaan monopoliidhaan humnaan qabatanii jiran raabsaa simintoo kan hin beeytanii, raabsaa sukkaraa, wantoota gama mootummaatiin dhufanii raabsamanis yoo maafiyaan kun maallaqa irraan argatin namoota maafiyaan kun hayyame qofatu bitatuu danda'a, namoota maafiyaan kun hayyame qofatu raabsuu danda'a. Waan raabsamu kama hundarraa'u parsanteejiidhaan sheerii fudhatu jechuudha. Maafiyoota biroo torban kana agarree warra ajaa'ibaa argaa jirra. Keessattuu amma lamaan kun Daamtuu Amsaaluu ka jedhamu kun ka huccuu gurraacha gara gaddiirra jiru kun iyyaala harree hatee biyyaa ba'edha. Namni sun amma maafiyaa kana keessatti amborraa eegalee hirmaachaa warra baakoo tibbee kana saamee amma ol guddatee Finfinnee fi naannoo Shaggaritti nama to'annaa guddaa qabuu fi saamicha lafaarratti warra torban darbe isaatillee warra akka Kasaawun Kumasaafaa wajjin ta'uudhaan saamicha guddaa nama hojjetudha jechuudha. Kan warri baakoo tibbee dhiiga bu'aniit kanatti himatan. Kabiraa Abbush Hincinni Gajaaniin aanaa Adaabuu Babbargaa isa bulcha jechuun hin danda'ama jechuudha. Bulchaan inni nayyamne shuumamuu hin danda'u. Bulchaan tokko dhufee jabaatee isaan morminaan caccabsee ari'e. I think itti gaafatama kominikeeshinii shawaa lixaa amma jiru kanaa'u tumee ari'ee jiran. Namni kun lafa dheedaa heektaara hedduu ka uummanni jenereeshinii meeqaaf itti fayyadamaa ture humnaan fudhatee to'atee jira jechuudha. Nama jarri lamaan kun amma maafiyoota gurguddoo torban kana agarre. Jarri kun akkasuma maafiyaa 220 ta'an hoggaa jenne financial transaction gara fuulduraa isiniif hin dhiyeessa. Telefoon rikardi isaanii qondaalota bobbaa maafiyaa keessa jiran, qondaalota siyaasa maafiyaa hoogganan wajjin kantiibota magaalaatti jiran wajjin communication isaanii we have established it. We have proof jechuudha. Akka waan kana keessatti isaan hirmaachaa jiran. Gama Booranaa hoggaa buunu kana mootummaanuu beekee qabeera humna bira dabarraan komishinar Duubaa namni jaamu daldala qoricha sammuu nama hadoochuu albuuda daddabarsaa namaa naannoo kibba Oromiyaatti godhamu kan to'atee deemaa ture isaa fi bulchaa godinaati jechuudha. So maafiyoota akkanaa kana yeroo adda addaatti adda baafnee diiteelii isiniif finna gabaasa isaa barreeffamaanis gara fuulduraas isiniif finna jechuudha. So kunniin maafiyoota torban kana agarre keessaa. Maafiyoonni hagammaa magaalaa Amboo laallee jirra, Shaggar laallee jirra, Adaamaa laallee jirra, Shaashamannee laallee jirra. Magaalota afran kana keessatti maafiyoonni jiran kun amala wal fakkaatu qaban. Some common characteristics they have. Amalli tokko caasaa mootummaa magaalonni san qaban harkatti galfatanii jiranii yookiin waliin hojjetaa jiran yookiin immoo guutumatti to'atanii jiran jechuudha. Ajaja poolisii, biiroo nageenya akkasumas biiroo kantiibaa wajjin harkaaf gwaantii ta'aniiti kan hojjetan jechuudha. San qofaa miti. Maafiyoonni gurguddoon akka Warquu Buuphaa kan akka wamma reefu sin agarsiise kana jarri kun kantiibota qofaan osoo hin tahin Araarsaa fa'aa wajjinis Abbaba Garasuu fa'aa wajjinis hariiroo qabu. Kan ammoo baank tiraanzaakshiniidhaan ragaa namaatiin ragaa bilbilaatiin
konfirm gochuun danda'amee jira jechuudha. Osoo kantiibaanuu kan diidu taate isaa ol deemanis sadarkaa Oromiyaatti dantaa isaanii eegsisachuu sadarkaa danda'uun hariiroo hoggansa maafiyaa 220 jiddu galeessaa wajjin central leadership hariiroo qabanii jechuudha. Dhuunfaadhaan jechuudha. Fakkeenyaaf Warquu Buuphaa kallattiidhaan Araarsaa wajjin hariiroo qaba. Jarri lamaan amma jenne kunis fakkeenya warri amma reefu maqaa dhuufne kun Daamtoo fi Abbushis kallattiidhaan qabu jechuudha. Kantiibonni waan faayidaa irraa argatan qofaaf osoo hin ta'in isaan wajjin waan ta'in aangoorra turuu waan hin dandeenyeef kantiibaa haaraa tokko fiddee osoo kan didu taate torban tokko osoo hin turin achirraa ari'ama jechuudha. Caasaalee nageenyaa wajjin wal cinaa hojjetu yookiin dhuunfatanii jiranii hedduun isaanii sabboonummaa Oromoo yookiin immoo nageenya mootummaa dahoo godhatu. Gariin abbaa gadaati. Gariin hoogganaa qeerrooti. Yeroo ayyaanaa yeroo bakka adda addaatitti suuraalee maxxansuun yoo agartan warra sabboonummaa hedduu calaqqisiisu. Finfinneetti dantaa Oromoo kabachiifna siin jedhu. Finfinnee alatti dantaa Shawaa Lixaa, dantaa gosa kanaa, dantaa kaanii eeysifna siin jedhu. So sabboonummaa fi nageenya jechuunis amma yeroo hedduu jarri kun nu dannatiidha jedhu. Warra qaanyummaa dannatii qabu. Warra rukutan warra ukkaamsan shanee jedhuuni ufiin immoo akka waardiyyaa mootummaatitti uf dhiyeessu jechuudha. So sabboonummaa Oromoo yookiin immoo nageenya biyyaa akka golgaatti akka dura qabaniif kan socho'an. Wanni hamaan boodallee deemnu jarri kun immoo wal isaan fakkeessu keessaa gandummaa naannummaa akka tooftaatti fayyadamu. Sadarkaa godinaarraa dabranii sadarkaa Shaggar irratti Shawaa Lixaa yoo katabatan taate Amboo irratti Waddeessaa fi Coobiyyanii adda baasu. Adaamaa irratti Shawaa Bahaa yoo gabbaasan taate gandatti immoo gabbu'anii gosa gosatti baasu. Gaditti Booranaaf Gujii jedhanii taphataniitu hoggaa immoo Yaabeelloo ga'an Karrayyuu Hawwattuu jedhanii jaaramu jechuudha. Shaashamannee irratti yoo uummata kaan uummata Shawaas haa taatu uummata Wallagga irraa dhufu kana dhiibuudhaaf saamuudhaaf maqaa Arsiitiin socho'u hoggaa immoo bakki sun hin jirretti Arsuma kana gosa gosaan adda baasu jechuudha. So tooftaan isaan ittiin fayyadaman keessaa tokko gandummaaf naannummaa akka tooftaa namoota ittiin rukutuudhaaf namootaaf jala hiriirsuudhaafis namoota rukutuudhaafis kan itti fayyadamu. Wanni ajaa'ibaa garuu miidhamtoonni their victims. Ambootti miidhamtoonni harki 90 kan ta'an dhalattootuma Amboof naannoo saniiti. Adaamatti lafti saamamu uummanni buqqa'u dhalatama naannoo saniiti jechuudha. Dhalatama silaa isaan maqaa dhayanii gosa isaa ganda isaa jala dhokatan saniiti jechuudha. Miidhaan maafiyaa walii galatti maali ka jedhu sanitti adeemnu. Maafiyaan sirna mootummaa tokko keessatti dagaagdee guddattee jabaattee deemuun miidhaan inni qabu maali? Ka duraa seera dhabdummaa anarkii lawlessness akka hammaatu. Ajjeechan kan uummataatis boodarra immoo ufiifis wal dha'u. Maafiyaan hoggaa jala qabdu rakkoo uummataati. Booda walitti illee kaati. Tarfu war kan jennuun. Dengata kan hin maxxanse tokko yoo ilaaltan xiiqoon dur Warquu Buuphaa jalatti dalaga. Amma xiiqoon jabaateet Adaamatti jechuudha. Warquu Buuphaatii fi xiiqoon garee lama bayanii wal ajjeesuudhaan wal barbaadaa deemu jechuudha. Kun amma biyya Xaaliyaanitti yoo ilaaltan, Meeksikootti yoo ilaaltan, Ameerikaa bakka tokko tokkotti yoo ilaaltan sadarkaa gareedhaan wal qoodanii amma Adaamatti karaa ol karaa gad ka Buuphaati karaa ol ka xiiqoot jedhanii magaalatti addaan qooddatanii jiran jechuudha. Xiqqoo jennaan qawwee qabu, poolisii cinaa qabu, gara walitti dhukaasu kana jidduutti immoo nageenyi uummataa daran boora'u lubbuun namaa baduutitti deema jechuudha. Miidhaan biraa gama nageenyaatiin seera dhabdummaan takkaahuu maafiyaan fidu qaamota seeraa kabachiisan xiqqeessudha. Qaamonni seera kabachiisan humna yoo dhaban nama yakka dalagu garee yakka dalagu osoo arganu tarkaanfii irra fudhachuu akka dadhaban taate yookiin immoo tarkaanfii akka irratti hin fudhanne taate yoo waliin hojjechaa jiranii kan beekamu taate ummati biratti dhageettiin isaan qaban qabeenyi humni isaan qaban legitimasiin isaanii kufaa deema jechuudha. Aangoo dhaabbilee nageenyaatii fi dhaabbilee seeraa of jala galchuun dhaabbileen sun
akeeka dhaabbataniif galmaan gahuu dadhabanii uummata akka tajaajille rakkoodhaaf akka uummata saaxilan deema jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota akka Jaappaan, biyyoota akka Itaalii, Meeksikoo keessatti rakkooleen akkanaa kun babayanii balaa guddaa fakkeenyaaf Xaaliyaan Awurooppaa keessaa biyyoota diinagdeedhaan laafanii. Xaaliyaan keessattuu kibbi Xaaliyaan akka diinagdeedhaan duubatti harkifatuuf shoora guddaa kan taphate maafiyaa akka ta'e seenarraa barannaa jechuudha. Maafiyaan amma Oromiyaa keessa jiru takka maafiyaan 220 kan warra Jaappaan, Xaaliyaanii fi warra Meeksikoo osoo hin taane irra caalatti kan Raashaa egaa Sooviyeet Yuuniyen kufte bara 1991 booda maafiyaan uumame sana agarsiisa jechuudha. Oligaarkii kee jennuun namoonni muraasni qondaalota mootummaa wajjin wal ta'uudhaan qabeenya mootummaaf uummataa to'atanii sadarkaa aangoo mootummaa laaffisuutitti itti deemanii jechuudha. Oligaarkiin industirii baay'ee qabatee kan ture. Amma Oromiyaa keessa waan akkasii argaa jirra. Fakkeenyaaf simintoo maafiyaa tokko garee maafiyaa tokko to'ata. Lafa garee tokko to'ataa deema. Maafiyaan Oromiyaa keessa deemaa jirtu kun daldala gurguddaa kallattii suduudhaan yookiin immoo al kallattiidhaan to'ataa deemaa jirti jechuudha. Kun immoo rakkoo gara dinagdee laamshessuu qofa osoo hin taane aangoo mootummaa humna mootummaa laaffisaa jeequmsa guddatti geessuu danda'a jechuudha. Miidhaa maafiyaa dinagdee irratti qabaatu warri Adaamaa, warri Shaashamannee, warri Amboo kana ragaa bahuu dandeessan. Maafiyaan dhuftee nama dalagu tokko doorsiftee, huutee, tumtee yoo maallaqa irraa guurrattu taate. Yoo namoonni maafiyaa keessa jiran qaraxa osoo hin kafalin lafa bilaashiin argatanii dorgommii malee kan dagaagan taate namoonni kaka'umsi dalagatanii guddachuudha. Property rights gaafii guddaa keessa waan galuuf entrepreneurship laaffataa qancooraa deemaa jechuudha. Investmentiin biyya alaarraa dhufu daangeffamaa deema. Namoonni muraasni humna qabaniin warra isaaniin dorgomu dhayanii saamanii gabaa keessaa kobaasa yoo baasan taate monopoliitu uumamaa. Monopoliin uumamuun immoo wal dorgommiin akka dhabamu, wal dorgommiin dhabamuun qulqullinni dhiheessii meeshaalee gatiin isaanillee akka sirrii hin taane godha. Kun diinagdee laamshisa jechuudha. Maafiyaan hoggaa mootummaa to'attee mootummaa wajjin hojjettu baasiin mootummaa fi tajaajilli uummataa kennamu akka waliin ginne. Hagamma daldaltoota gurguddaa isinii tuqaan jirru isiniif hin dhiyeessa. Maafiyaan tun amma konistirakshinii Oromiyaa keessatti hojjetamu. Hojii karaa, hojii bishaanii, hojii adda addaa to'ataa deemaa jirti jechuudha. Dorgommii malee fudhatu. Namni dorgomtumanii doorsee keessaa baasu. Hojiin isaa warri injineeronni Oromiyaa keessaa kan hin beekne jedhanii yaadda. Namoonni waggaa 5 muuxannoo hin qabne, kaampaanii waggaa 5 muuxannoo hin qabne, haruma dhaabamee haruma guddatee giree waan argatee konistirakshinii fudhate beeka beekta. Kun maal godhaa? Riqichi karaan jallisiin istaandardii isaa eegne qulqullummaa eegne akka ijaaramu mallee maala mootummaa guddaa jarri kun abbaa isaan sodaatu abbaa isaan to'atu waan hin qabneef kwalitiin isaan fidan baay'ee hammata. Fakkeenyaaf madaabara bara dabre yeroo baatan maafiyaan tura keessaa qaba. Madaabara jaanii dhagaa fidanii maallaqa sun biyya keessatti jechuudha. So waliigalatti maafiyaan diinagdee keessatti dhiibbaa guddaa kasaaraa guddaa fiddi. Oromiyaa keessatti magaalonni akka Shaashamannee, Adaamaa, Amboo, Ciroo kan dur daldalaan beekaman hedduu qoranii jira. Namni leexarraa dhufu Amboo buluu ni sodaata. Bullaan ni tumama ni saamama. Kanaaf namni achiin dabru magaalattiitti fayyadamaa jiru. Namni baadiyyaatti dhufee itti fayyadamaa jiru. Namni keessaa saabatee akka bahu godhee jira. Adaamaan jiddugala daldalaa guddoo Finfinneetti aansite. Haa taatu garuu sababa monopolii kanaatiin sababa maafiyaan tun nama rakkiftuun warri sababa biraas gadhiisee deeme daldalaan keenyas cufee deemee jechuudha. Maafiyaan tun mootummaa wajjin hojjette bifa gibiraatiinis bifa adda addaatiinis uummata saamuun magaalonni akka Shaashamannee guutumatti akka onan. Kana yoon dongore fira keessan gaafadha. Shaashamanneen ontee jirti, Adaamaan ontee jirti, Amboo ontee jirti. Magaalonni amma argaa jirru dirree dhawaallee dabalatee jechuudha. Akka onan. Kabiraadis Shaggar ka yaanni isaa silaa naannoo Finfinnee kanatti humna Oromoo guddifna jedhan kun magaalonni sun akka lafaan kaane
yaanni silaa dhiyaateef sun akka hojiitti ni qabne kan godhaa jiru maafiyaa kana ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Miidhaa maafiyaan gama siyaasaatiin qabu malaammaltummaan akka babal'atuu fi akka adeeffamu gochuu, itti gaafatamummaan dhabamu qondaalli tokko yookiin immoo daldalaan tokko yoo tika eegumsa maafiyaa kanaa kan qabaatu taate waan fedhee yoo hojjetu taate ajjeesuu ittiin gaafatamu, saamuu ittiin gaafatamu. Kanaaf miirri gurbaa tokko kalee agartanii gurbaa loltuu tokko ka Bishooftuu irratti waan garaa nama nyaatu dubbate. Homaan fiddan amma Oromiyaa guututti hoggaa namni mirga tajaajilamuu gaafatu sini madda mana murtiin si geessa. Qondaaltiin si gaafa si geessu maal homaan fiddu deemu homaan fiddu minim mataa yaani jedhu kun untouchable sense of accountability guututti akka badu godhee jechuudha. Kabiraa aangoon faayidaa ummataaf biyyaaf osoo hin taane maallaqaaf akka taatu yeroo baay'ee irra deebi'eera kun monetization of politics, monetization of power. Oromiyaa keessatti aangoon maallaqaan bitamaa akka jirtu ragaa gujii isin agarsiisee jira. Rakkoon aangoon maallaqaan bitamuu qofaa miti. Maallaqaanuu kasii bitu maafiyaa kana. Maafiyaa kanatu sirraa yoo mallaqa qabaate maafiyaan kun araaxallee irra utaale malee Adaamatti amma hojiin guddaa warquun fa'aa hojjetan araaxa qilqeessudha. Namni tokko kantiibaa ta'uu godinatti shuumamuu yoo barbaade maafiyaa kanatti dhaqee maafiyaan kun tokkoffaa jaarsummaa sii dhaqa Oromiyaa. Lammaffaa maallaqa siila keessa maallaqaan aangoo sii bita. Si bitate jechuudha. Gammadaan yoo aangoo maafiyaan bittee fi achi keesse tokkoffaa hatee saamee saamsisee idaa san ofirraa kafaluu qaba. Yakka waan hojjeteef yakki sun saaxilamuun yookiin immoo hin ajjeefama. Kanaaf kantiibaan tokko bulchaan godinaa tokko ashkara maafiyaa kanaa ta'ee uummata irratti yakka hojjeta jechuudha. Miidhaan maafiyaan gama hawaasummaatiin qabdu humnaan bulummaan adeeffamaa deemu normalization of organized crime. Namoonni dalaganii namoonni walitti kan dhufan yuuneenii ijaarratanii jaarmoota adda addaa ijaarratanii waliin dalaguudhaaf osoo hin ta'in walitti dhufanii biyyaaf uummata saamuudhaaf deemuun adeeffamaa deemaa jechuudha. Barnoonni jabaatanii hojjechuun gatii dhaba. Namoonni amma ani isin saaxilaa jiru kun irra caalaan isaanii warra haayiskuul hin fixini. Wamanee mannaaraadhaa kiisa namaa lixaa turteedha. Hedduun si hattuudha. Waggaa 87 irraa warra watakka hin qabneetu arra bileenara ta'ee ol bahee jira. Namni yoo laalu gurbaan haayiskuulii fi yuunivarsiitii daldalaa ture tokko homaa hin qabu. Hin qabu qofa osoo hin ta'in ilmaan isaa nyaachisuu hin danda'u. Gurbaan durriyyeen tokko ka haadhaaf abbaan abaarte abbaa qabeenyaa guddaa ta'e waltajjii irratti fuuldura ta'a. Uummata keessatti akka kabajni ilaalama. Kanaaf ijoollee jalaa dhuftu jabaattee hojjechuu jabaattee barachuuf osoo hin ta'in hannaaf saamichatti akka deemtu godhaa jechuudha. Kanaaf dhiibban gama hawaasummaatiin inni qabu laafaa miti. Miidhaan maafiyaa Oromummaa fi Oromiyaa irratti waliigalaan qabu kana gaccibsee dubbachuun barbaada. Gandummaan takka naannummaan tooftaa ijoo maafiyaan tun ittiin jaaramtee fi olola ittiin ooftu waan ta'eef loogiin sirna mootummaa keessatti hiddasii jabeeffachaa akka deemtu godhaa jira jechuudha. Loogiin gandarratti naannoo irratti hundaa'e sirna mootummaa keessatti akka babal'atu fudhatama akka argataa deemu gadi jabeessaa deemaa jira jechuudha. Gadoo fi haaloon babal'achaa akka dhufu namoonni gosti isaanii gandi isaanii dhiibame jedhan gadoo matatti akka horatan haaloon onnee isaanii keessa akka seenu akka babal'ataa deemu godhaa jira jechuudha. Walamantaa fi wal abdannaan haphachaa deemaa jira Oromoo jidduutti. Wayyaaneen Oromoo qoqqooddee bitaa turte. Garuu taaktikaalii fayyadamte. Sadarkaa ammaa kanatti ganda hoggaa jennu akka dur gosoota fi naannolee gurguddoo mika jechaa jiru bar. Aanaa keessattiyyuu namoonni gosaan qe'eedhaan wal jaaranii warra biraa dhiibuun kuni namoonni akka adda ciccitu fragmentation of society fidaa deemaa jira jechuudha. Yeroo kanatti silaa Oromoon erga qabsaa'ee sirna alagaa jalaa bahe booda yeroon kun silaa yeroo gosoota Oromoo naannolee Oromoo waggoota dheeraadhaaf addaan ciccitanii addaan babaafamanii turan kana walitti finnee wal simsiifne
it should have been a time to work on integration, speeding up of integration of the Oromos. Maafiyaan garuu fallasanii Oromoon daran akka addaan faca'u, addaan fagaatu, dantaa gurmuu fi dantaa maallaqaatiif jecha ummata addaan fageessaa jirti. Miirri har'a Oromoo Adaamaa, Oromoo Shaggar, Oromoota bakka adda addaa jidduu jiru miira nama sodaachisuu fi nama saalfachiisu jechuu dandeenya jechuudha. Gara biraatiin har'a Oromoota aangoo qabate jedhanii dubbatama. Akkas taanaan silaa har'a Oromoon kan godhuu qabu sabaaf sablammoota biroo ofitti hammatee wal tahee wal dhagahee wal hubachuu uumamuu danda'uu qaba ture. Faallaa kanaa garuu maafiyaan tun maal godhaa jirti? Oromoo irratti jibba hama, shakkii hama Oromoo irratti fidaa jirti. Adaamatti saamtee, Walancitiitti saamtee, Ambootti saamtee, Shaashamanitti saamtee, Bulee Horaatti saamtee dhuftee maallaqa saamte saniin Finfinnee irratti konkolaataa biyya hin jirre bitti, iyyisiisaa deemti, karaa cuftee lafa dhiitti, mana barcaan mana farsoo keessa seentee maallaqa facaafti, wal tumti, nama tumti, sabni Finfinnee keessa jiru eenyu akka isaan ta'an hin beeku. Yookiin immoo kalee hiyyeeyyii manaatii akka ta'an isaan beeka. Kanaaf namoota muraasa iyyaala akka ta'etti osoo hin ta'in akka bakka bu'aa Oromootitti waan laalamaniif akka Oromoon hundi quufee haqqi isaa jiruutitti fudhatamaa jechuudha. Kanaaf ilaalchi farra Oromofoobiyaan likkii malee akka babal'atu godhaa jira jechuudha Finfinnee keessatti. Yeroo silaa saboota hawwachuu qabnutti, yeroo silaa sabootaaf fakkeenya ta'uu qabnutti, nuti uummanni keenya cunqurfamne dhiibamne jeet qabsoo kan godhe. Har'a silaa kan ta'uu qabu guddannee mul'achuudhaan sirna ummata sirna gadaati ke jennu san fairness, justice, egalitarian equity yeroo silaa itti agarsiifnutti of tuulummaan, baalagummaan, durriyyummaan huccuu Oromoo uffate afaan Oromoo dubbataa saboota duratti deemu kun ummata keenya irratti ilaalchi farra Oromoo Finfinnee fi bakkoota adda addaatti akka babal'atu shoora guddaa taphataa jira jechuudha. Waa'ee maafiyaa kana waggaa kaafnu namoota jidduu kana maqaa kaase keessa gaafilee hedduu kaasaa turtan. Namoota baay'eedha, namoota lama kanaan kaase malee namoota baay'eedha. Warra kalee qabsaa'ota ture kan maafiyaa kana hundeessuu fi maafiyaa kana haga irratti hoogganuu jiran keessa namoota aarsaa gurguddaa kaleessa Oromoo baasee jira. Warra kalee qabsaa'aa ture. Jeneraaloonni lamaan kun waraana wayyaanee gananii Eertiraa dhaqanii waraana adda bilisummaa Oromootti makamanii aarsaa guddaadha kan kafalan. Miidhaalee irra ga'e hedduu isaanii beekaa jechuudha. Isaan qofa miti ijoollee baay'eedha kan isaan fidan. So namoonni qabsoo keessatti aarsaa kafalan maafiyaa kana keessatti hundeessuu irratti ifatti argamanii jiran kana waakkachuu hin dandeenye. Maaltu kanaan fide? Namoota kana maaltu namoota kaleessa qabsaa'ota turan maaltu maafiyaa keessatti seenanii Oromoon akka ajjeefamu, akka saamamu, akka qoqqoodamu, akka hoogganan maaltu isaan kakaase ka jedhu carefully ilaaluun barbaachisaadha. Tokko xiiqii murnummaati. Yeroo Eertiraa turanitti keessattuu jara lamaan kun yeroo Eertiraa turanitti Jeneraal Haayiluunii fi Jeneraal Abbabaa Garasuu wal dhibbee abaaboo keessatti uumameen miidhamneerra akka naannootti dhiibamneerra yaada jirurraa kan ka'e hoggama biyyatti galanirraa kaasee caasaa mootummaa keessatti maafiyaan kun ilaalcha jibbaarratti hundaa'ee akka jaaramu godhanii hanga ammaatitti kallattiidhaan waan kana hooggana dhuunfaanis irraa fayyadama ani isaan fayyadamuu irraa rakkoon qabu. Garuu ilaalcha hama ilaalcha summii Oromoof Oromummaa diigu Itoophiyaaf illee balaa ta'e fiduu irratti jarri lamaan kunii fi isaan jaloorri jiru shoora guddaa qabatan. Dhagaa Oppidiyoon duris Ihaadeg jalatti wayyaanee jalatti Oromoo qoqqoodaa turte. Garuu it was tactical, it was not passionate. It did not have passion. It did not have real hatred. Shawaa qabattee Arsii dhahuu, Arsii qabattee Wallagga dhahuu waan akkanaa godha.